أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وجعلنا به خير أمة أخرجت للناس، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو رب الناس، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله إلى جميع الناس وجعل شريعته باقية وعامة لجميع الأجناس، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم مجموع له الناس. ثم أما بعد، فيا أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إيقا سلامتا ولين obboleeyyan rabbii keenya kanagayaan haala kanarra wal nu garsiise, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Eeganaa waan rabbiin nuuf laaffise waliif qooduudhaaf haala kanaanis kunoo walit dhufnee jirra. Duraan mata duree biraa kaniin ballamadhee, rabbiin waan inni murteeyse malee silaa hun taatu. Waahee kanarratti arras kunoo dhufne. Mata dureen saadaa waahee ergama keenya, waahee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dhihoo tanaa tuttuqamaa waan jirtuuf, mata duree qabxii 5 if jalaa qabu qabadhee dhihaadheetiin jira. Itti dhiyaadhaa, waliif qoodaa waliin jenne. Tokkoffaa irratti, rasuulli amma tuqamaa jiru kun eenyu? Lammaffaa irratti, inni maaliin gajjabeeffame? Mucjizaarraa maaliin gajjabeeffame? Sadaffaa irratti, kaafirri gaafa san keeydi itti yaadee akkami booda'aane? Afraffaa irratti, duulli amma nu banamee jiru kunoo maal fakkaata kajuu fi shanaffaan ammoo nuti hoo eeysa jirraa ja. Kana itti dhiyaannee nu hundinuu akka qoodarraa fudhannu wal beeysifna. Diina keenya guddaa eenyu? Maqaan isaa eenyu? Maxxanfadheen eenyu firraa dhiisa? Rabbiin gaafa uume Aadam nabiyyi isaa taatee gaafa sanii bara waliif ibsa. Rabbiin Aadam uumee barnoota barsiise. Aadamis waan bare malaayikaa barsiise. Ibliis dalagaasaa sa'ati dhageeyse. Mee ammaas yaadadhu, ergaan ta'u si geeyse. Mee ammaas yaadadhu, ergaan ta'u si geeyse. Kuma beekamu, diinni keenya guddaan durirraa hanga ammatti Ibliisi. Rabbiin gaafa jalqaba Aadam uumurraahi Ibliis diinummaa isaadhaa labsate. Achirraa gartee diinummaan isaadhaa ilaa ammatti ilma namaa yookaan aduwwii rabbii sababa godhachuudhaan yookaan jiddugala godhachuudhaan akkasit deemaa jira. Gaafa rabbiin dura Aadam uumuu akkanatti hin dhiifne. Rabbiin Aadam wahi barsiise. Eega barsiise, akka inni malaayikaa barsiisuu isa ajajee, malaayikaan irraa baratan. Akkasin rabbiin malaayikotaan namni nama barsiise namarraa haqa qabaa, isinis Aadam kanaaf galata galchaa jechuudhaan akka isaan sujuudan ajaje. Iblis ammoo irrumaa baratee sheekuma isaa wallaalee, ani gartee gadin ju'uuf jechuudhaan diinummaa isaadhaa itti fufe. Rabbiinis achiin isaas gartee kan nuti diina gartee godhan nu ajajee, ila ammatti diinummaan isaadhaa deemaa jira. Rabbiin eega Aadam boodaas hin dhiifne, ambiyoota nume erge. Ambiyoonni eega ergaman Nuuhiin jalqabe, eega gartee Nuuhiitii Ibraahimii, tartiibaan akkasit deemte. Gaafa Nuuhiitiis adaawummaan Ibliis hin dhaabbanne. Yeroo Nuuhiin ergaa gartee rabbii itti geeyse, itti gartee kaa bobbahan hanga ja'aniinit majnuunun wasdajir, inni kun maraataadha ja'anii oofan. Kana rabbiin isarraa gartee deebisuudhaaf isaaf tumsee, hattaa hamma oofee gartee kaa maal godhutti doonii akka inni jaaru ajajee. Egas booda rabbiin akka gartee namni amane doonii san seenee, namni gartee hin amanin irraa alatti afu godhee, achi gartee keeydii gartee Ibliis xiqqeeyse. Egas booda hin hafne, nabiyyi keenya abbaa keenya Ibraahimii ergame. Akkasuma gartee isallee tooftatti yaadan, tooftaa gartee ibidda darbuudha yaadanii, sanillee rabbiin jalaa gartee fashale. Rabbi hoggaa himu maal ja'a? وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. وأرادوا به كيدا. توفتادت يادني فجعلناهم الأخسرين. هونغو دا إسان قون يوخو والروان برباد دبقون. ونجيناه ولوطا. إساف لوط اللي نقيبافنا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. بردتشي عالم بركة خيسا قونت نقيبافنا درساسا دا لوطيس. سنبتشامي لوطي ارقمي لوطيس akkasuma gartee cadaa'ummaan isaadhaa itti fufte. Akkasitti hatta amma nabi luuxiis ja'anitti maal ja'aniin? أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. باسا قومي لوط كان إسان كن أرما قرتي قل الله دا جاني كشنات تقدني باسو بربادا. ربي نكما إسان باسو بربادا سنتيق باسو بربادا. أكسمتها آجئيني إسي ورّي أمني هيا خيسابا إيقا قرتي خابين سخيسا مرة جئيني مال قد تشيبودا. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها. وقم أمرين كان يدوبتي قباسي دا جلقوني جغندسا. وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود. إسان الروب سفنه دقا جهنم وادماته خنا قرتي إسان الرقرتي الروب سفنه مسومة هالا ملتون اتقودماتهن عند ربك رب مبرت مكات ختبني خنك أبلوتي جتشودان. وما هي من الظالمين ببعيد. كافر أما خنا الرأي اللي فقون جرتو دقني لالو دن دي ور مكة يرو شامد ديمن الردبرنية تنبتشامتي أما اللي كنمت التفوفان. وكادوا لموسى عليه السلام وكادوا لأنواع من الأنبياء. ولقد حكى الله ذلك في كتابه العزيز. نبي موسى تلي كسميادني أنبيوتا هدو تلي كسميادني دبران. ربين ترتيبا نفهمي أنبيوتا قرتيخا قرآن ساخيس الدبة ديدمي أفران خنبيين كن يديدمي شنقودو تنون دي أكسما إغرتي يرو غري أنبيوتا تو غرتي مكرمة يرو غري أمو حواسا تو غرتي الرجباتا. ربين أكهمي جرتي يرو غري نجي أنباسا يرو غري مكراجي. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا منكم ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. ويوان غرتي موهجو في موهتمو غنا جدونا ما تغرتي نينا نيسنا اكا غرتي خا بيخوف اسانا والرب دغوم سن اسن الرا اكا غرتي بيخني اكا وارا هوبتني ويتخذ منكم شهداء اكا غرتي اسن الراماس نمني شهيد ما اركتو جراتو والله لا يحب الظالمين. ظالمتو ربين هنجالتو خناف غرتي لا لا ارا غرفما خناني غرتي خا زمن غرتي سن دبرا ترتيجا. فتارة ينصر الرسل ويظهرونه وتارة ينتصر عليهم ليمتحنوا. يرو غري انبيو تافتمسا الرموسسا يرو غري مو انبيو تمرتو تمسيتي اكا اسام مكرمني خنا صدركان ثاني اولكاتو غرتي ربين غداج لكيسو ديني يرو هندا اسلام ما بليسو ابجون اسا غدان غرو ربي تيسا افما في ابدا خيستي اف ايغودا هيون تني غدان خيستي اف ايغودا هيون تني غدان. ودوا لو تكفرون ربين جيهمه ايهوتن كنو رسولات تقمه بيا فرنساتي دولت بنمه نبي خنياف تمسوف مالفا حجتمه قبصوت ججيران مسلموني ارا اكا الدنيا لبسن بيا مرا دينغدي فرنسا نمني بيت ارا رسول اساتو ولين اتجرا جاني لبسنان الدنيا صدات خدت خافرا. الحمد لله تاكا قبصو درا الحمد لله تاكا قبصو درا اچر دابدين انيس واقبيسه محاضراتك هديه فدهيسه نبين خنيا انيو معلوم ما ساخاسه معجزان سامالي تربين بداسه وركيدي ياده اكمت قيسه دولي اما جيرو مالفا دغيسه نوتي ايسه جرا جچوداس نينكاسه چونفانسي هنغنا يو قلبين دغيسه چونفانسي هنغنا يو قلبين دغيسه قبطين تكفادا رسول خنيا انيو جت رسول اما تقما جيرو كن معلوم ما سادا بيخون نو برباچس خناف غرتي تنرا ايغل ارانتنا انيو رسول خنيا وان جوجچودان خرا عقيده واتقو غرتي سينو بربانه حوليان ربي سبحانه وتعالى قرآن ساخيستي يروهم ملجأ. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, dhugaa isinit dhufe ergaan nama akka keeysanii, ka namarraa tahe, ka malaayikaan tahin, ka jinniin tahin, ka gartee Rabbiin namuma akka keenyaa ka nyaatu ka dhugu nutti erge. Kana gartee Rabbiin nuuf himaa jira. Rabbiin akki je'e: an rasuula tokkoon isinitti erge ka nama akka keeysanii, aziizun alayhi maa anittum, ka rakkachuu keeysaniif rakkatu, hariisun alaykum, iimaana keeysan irra ka bololu, bilmu'miniina ra'uufun rahiim, mu'mintootaaf ka garaa laafuu ergame. Simannaan teeysan maal fakkaattiin un ja'a. Kanaaf gartee kaa nutiis deebisaa namuu bakka jirru haa ifiif deebifnu jechuu walidhaam. Inni eenyu jennee hoggaaniif ilaalle, inni Muhammadi. Muhammad ergaa Rabbii ka Rabbiin nuuf erge alayhi salaatu wassalaam. Inni abbaa Qaasimi, Muhammad ilma Abdullah, Abdullah Abdul Muxxalibi, Abdul Muxxalib ibnu Haashim, Haashim ibnu Abdumanaaf, Abdumanaaf ka Qusayyiiti, Qusayyi ka Kilaabi, Kilaab ka Murraati, Murra ka Ka'abi, Ka'ab ka Lu'ayyiiti, Lu'ayyi ka Ghaalibi, Ghaalib ka Fihriiti, Fihri ka Maaliki, Maalik ka Nadriiti, Nadri ka Kinaanaa, Kinaanaan ka Khuzaymaa, Khuzaymaan ka Mudraki, Mudrak ka Iliyaasi, Iliyaas ka Mudari, Mudar ka Nazaari, Nazaar ka Macadi, Macad ka Adnaani. Adnaan ammoo min waladi nabiyyillaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim al-Khaliil alaa nabiyyinaa wa alayhim assalaatu wassalaam. Akkasitti nasabni nabii keenyaa tartiiba kanaan deema. Adnaan hormaata nabii Ismaa'iliin Ibraahimi gala. Hadiisni gartee ka tartiibaan nuuf fide jara kana kammoo achi olii ka gartee deemu hedduu gartee ragaa jabaa waan hin qabneef hanguma kana gartee qabachuun nama barbaachisa. Inni eenyu hoggaaniifi jenne, inni booddee ambiyootaati. Wahuwa khaatamul anbiyaa'i wal mursaliin wa rasuulullaahi ila annaasi ajmaciin. Inni booddee ambiyootaa ka Rabbiin nama hundaaf erge, ka gartee ka nama hundaafuu rahmataan ergame, wal mabcuuthu ila thaqalayn, ka gartee nama jinnii fi insi hundatti Rabbiin erge, bilhaqqi wal hudaa rahmatan lilcaalamiin, haqaan ka ergame, qaceeltumaan ka ergame, rahmata caalama hundaatiif ka ergame. Ambiyoonni asii duraa gosa gosatti ergaman. Keenyammoo Rabbiin ergamoonni ganaa hin jiru jechuu nu beeksisuudhaaf akka waliigalatti gartee guutuu addunyatti namaa fi gartee jinnii hundattuu ergamee gartee ergaan isaadhaa nu geessee jirti. Wahuwa abdun laa yu'bad, inni gartee gabrichaa bar hin gabbaramu, ergaadha hin kijibsiifamu. Inni caalaa ambiyootaat, inni gartee kaa caalaa isaaniiti, gartee irra kabajamaa isaaniiti Rabbi biratti, akkasuma gartee kaa sadarkaadhaanis irra olii isaaniis. Wa aqrabuhum ilayhi wasiila, inni ammaas irra dhihoo isaaniiti wasiilatan Rabbi dhiheenyatti. Wa shariicatuhu sallallahu alayhi wasallam hiya shariicatu almahiina, shari'aan saadhaa shari'aa laaftu, calaa saa'iri sharaa'ic, shari'aa gartee as dura dabarterraa tasaa laaftu, saalixatun wa muslaha, isiin toltuudhaniis tolchituudha, likulli zamaani, zamana hundaa fi wa makaanin, bakka hundattu, annahaa baaqiyatun ilaa yawmi alqiyaama, isiin hanga guyyaa qiyaamatti haftuudha. Kana Rabbiin nuuf hime: wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin, rahmata caalamaatiif malee sin erginee Rabbiin ja nabiyyi isaatiin. أنزل عليه كتابا، ربي نماز كتاب سائر ربوس، وأتمنه على دينه وكلفه بتبليغ رسالته. أكسمت ماس أمنيه هندي أكا إني إرقا سادا جيسو أججي. وقد عصمه من الزلل في التبليغ، أكسمت ربي نساني تيسه mucucarraa akka gartee yeroo geessu hin mucucaanne anaattiisaa yeroo ergaa tana geessuu je. Kana Rabbiin jee. Maal hime? Qaala Allaahu tabaaraka wa ta'aala, Rabbiin nuuf hima: wamaa yanxiqu anil hawaa, nabiyyiin kiyyan dubbatu waan gartee lubbuunsaa feeterraan dubbatu, wahumaan ani beeysise dubbata. In huwa, haasoyni isaa yookaan dubbiinsaadhaan taane, illaa waxyu yuuxaa, beeysisaan an gama isaa beeysisaan ani gara isaa beeysisa godhe malee. ولا يصح إيمان عبد، إيمان قبرتشا فيانته، حتى يؤمن برسالته ويشهد بنبوته. ومن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. إيمان قبرتشا فيانته هم إرقاسا دقومسو. نمني إرقاسا دقومسي جل ديميت دلق جنة سين، نمني مو إسرى مك إبد سينا جتشو. ربين أخي كتشيسا دوما نغرسيسي. مال جي قرآن سا خيزة دبتي؟ سورة نساء، بسم الله، أفرفا، آية 65 irratti: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فلا وربك لا يؤمنون. Yaa nabiyyii kiyya, rabbii keetti kakadhe, لا يؤمنون isaan kun rabbiin dhugoomsine حتى يحكموك hamma murteeysaa si godhatanii فيما شجر بينهم waan jidduu isaanii keeysatti arkame yookaan walin laaqame keeysatti ثم لا يجدوا في أنفسهم eeganaa kan garre gartee lubbuu isaanii keeysatti حرجا rakkoo مما قضيت ويسلموا تسليما waan ati murteeysiterraa ويسلموا hanga butamanii تسليما butamuu hanga butamanii rabbittiin amanne iimaani namaan guutamnee rabbiin je'e. Akkasumatti immallee eega gartee kana biyyi keenya beekuun eenyu maalummaan sadaa hoggaa jenne kunoo tartiiba gartee kanatti eega barree booda ammallee lammaffaan qabxiin lammaffaadha. Maaliini rabbiin isa gajjabeeysee jette? Wanni rabbiin gajjabeeysee mucjizaadha. Mucjizaan sammee maalfaadha jechuudha waliin laal. والله سبحانه أيد نبيه، والله سبحانه أيد نبيه صلى الله عليه وسلم بالمعجزات الظاهرة والباطنة. ربين نبي سادان جبيسه بالمعجزات الظاهرة والآية الباهرة، آية ملتاته في معجزة ملتو تاتين، معجزة ملتو تاتين ربين نبي سادا جبيسه. ومن تلك المعجزات معجزة ليس نرى وأعظمها الرقدة سر القرآن، قرآن الذي تحدى الله به أفصح الأمم، قربي وسنيت مدابه إرادابه أفصح الأمم فتن أمتا هنده ربي إرادابه. ومن أكبر المعجزات بعد القرآن التي أيد الله نبيه صلى الله عليه وسلم بها، أما اللي وان قرآن التآن قربين نمان ددب سيسره إسراء في معراج. أنا هندك علمنا ما هندن دين ربين قرآناس يودن دي سمي كنو قرآن خنا فدا يود دبدن إغرتي خامي سورة خدام فدا سن دبدن آيات فدا جئ ترتيب سن نمو ددبي جلاها في حروف مقطعة هنده مقراني ددبان. أنا غرتي غزبود ربي نماس وني خنيف غافة غرتي معراج آسا يرو غباب دو خيست تكين والبو إسا دمك اجرو غرتي خا روحي ساتي في جسد ساتي ربين والباس. أنا غرتي ربين معجزة داف دنديتي سادا ربين إسا خيست تكين نبيي تينو غرسيسي gama gartee samiidhaa ol baase halkan gartee israa'aa rabbiin gartee nuuf hime maal ja'a qur'aana isaa keeysatti? سبحان الذي أسرى بعبده ليلا qulqullaa'e rabbiin ka gartee oofe gartee gabricha isaadhaatiin kadeeme. ليلا in tafsiiruma أسرى jennaanu gartee deeminsa halkanii ليلا in kun tafsiiruma gartee saadhaat tahaa jedhan. من المسجد الحرام masjida kabajamaa irraa إلى المسجد الأقصى gara masjida makkarraa fagoodha amna baatiitii jedhan makkarraa. Kana rabbiin halkanuma tokko keessa geeyse, halkanuma tokkotti ol baasee halkanuma kana gad deebise. Waa hedduu daawwate gara masjida sanii ka rabbiin oof rabbii waa qulqullaa'e. الذي باركنا حوله kanaannawa saadhatti barakaa goone. Sadarkaa gartee masjida sanii rabbiin nuuf hime. لنريه من آياتنا aayatawwan keenyarraa akka isa garsiifnuuf achi isa geeysine je. إنه هو السميع البصير rabbiin nis dhagayaadha nis arkaadha jeeti rabbiin akka ija qabu akka gurra qabu nuuf himaa jira. Warreen gartee rabbiirraa ija dhabamsiisuu barbaadan, gurra dhabamsiisuu barbaadan, rabbiin anaatu isinirra ibbeeka an dhagayaadhaniin arkaa jee dubbate. ثم عرج به إلى السماء gara gartee samiidhaa ol kore حيث صعد bakka gartee isaan ol koramtu gartee ol kore nabiin عليه الصلاة والسلام السماء السابعة hamma samii torbaffaat. ثم فوق ذلك حيث شاء الله achi ol ammoo hanguma rabbiin fedhe deeme. Waan bakka tana jennu hin qabnu nuti igartee bakki nuti beeynu من العلا إلى سدرة المنتهى igartee bakka sidratul muntahaa jedhamtu qurquraa gartee wasana gartee samiidha wasana gartee kaa wasana samiidhaa fi bakka karaan malaayikaa itti dhumuu jedhan. Karaan malaayikaa achi ol hin jiru, jibriil achi hin geenyaan jalumaa hafe. عندها bakka san جنة المأوى jannata qubsumaatii jira والنعيم الدائم qananii gartee zalaalamii jira ودار الخلد daara gartee kaa mana gartee zalaalamii jira. وأكرمه الله gartee بما شاء rabbiin isani guddisa waan fedheen nabiyyi isaadhaa waan guyyaa san keeysummaa isaa tahe. وأوحى إليه ما أوحى. Waan fedhe gama isaa beeksisa godhee wanni nu galche hin jirtu. وكلمه سبحانه وتعالى. Rabbiin bar isa dubbise guyya sani. وشرع له خمس صلوات. Salaata shananuu gaafas fidee bar. Salaanni kun waan jabaa ta'eef, Rabbiin duraan gartee waan ergaadhaan geggeessaa jiru arra isuma qabaa fidaadhaa je'eeni, isuma gartee akka gartee achi fidanii, amaanaa tana waan jabduu taateef narraa fuudhi je'eeni, amaanaan ergaan taatu jee itti kanne. Kana gartee hadiyyee sun nurraan barbaachisu. Yaa hawaasa keenya, bakka tun nuun fakkaata itti gartee salaataatu waan jajjabduudha, waan namni mee itti laalla ju'uumi, waan namni mee waan kana eekaa gaafa akkana taate waan soomana eeganiimi. Salaata jechuun waan nabiin عليه الصلاة والسلام osoo sakaraata jiruu "الصلاة وما ملكت أيمانكم", salaata jabeeysa, waan gartee ammaas harka keessan mallakatte jabeeysaa jee dhaammatee kute. Kana Rabbiilleen akkana jabeeyse, nabiinis akkasuma jabeeysee kute. ودخل الجنة, jannata garteen seene nabiin. فاطلع عليها واطلع على النار. Ibiddaa fi jannataas laaleetuma dhufe halkanuma sanitti. Kunis mucjizaa guddoodha. ومن معجزاته أيضا, ammas mucjizaa nabirraa akkuma tadabartet, انشقاق القمر, jiini baqaquun. آية عظيمة, kun aayata guddaadha bar. أعطاها الله لنبيه صلى الله عليه وسلم, رب النبي ساتي خن, دليلا على نبوته, ragaa godhuudhaaf nabiyyummaa sarrat. وكان ذلك في مكة, kun makkuma keeysatti hebar, حينما طلب المشركون منه آية, yeroo mushrikoonni waa fidi aayata ja'aniin, Rabbiin gartee kunoo ji'a akka ibaqaqee kunoo gaara isaan harkan irra bu'u godhe. Sanis sihiriidha janiituma amanuu didan. Ajaa'iba Rabbiiti. Kunis mucjizaa nabii tagartee Rabbiin nabiyyi isaatii kennarraa isaniin gajjabees. Qabxii lammaffaa keessa jirran mallee sanirraa ammaas تكثير الطعام له, isaaf gartee nyaanni gartee heddummaachuu, nyaannummaan waa xiqqoon isaa heddummaachuu mucjizaa isaatii ja'an. وقد وقع هذا منه صلى الله عليه وسلم أكثر من مرة. Kuni bar taraa hedduu argamee jira. Gaafa Jaabir yaame gartee gaafa lola kan daqsaniis wahuma xiqqoo takka suguduma tokko wadaaja gartee nama 300 fayyaa nyaachise ergamaan du'aa itti godhe. Akkasuma gaafa Anas mana isaanii gartee yaame, kunoo qoruma takka irraa nama 80 fayyaa nyaachifnee ja'an. Gaafa gartee haalolaa gartee keeysatti ergamaan gartee ummanni dhufanii itti himannaan, "Akkam yaa Rasuulallah, haa gartee qalannu gartee gaala keenya?" jennaaniin, "Haa yaa qaladhaadhaa" jechuu gartee murtii godhe. Osootuma deemanii Umarit dhufan. Umarit dhufnaan itti himan. Umar maal je'een? Igartee wanni kun hin taane je'een. Rasuula dhufe, maal je'een gartee rasuulaan? "ما بقاء الناس بعد إبلهم", gaala qalanichi booda duuba jiruun maalii je'een dhufe. Kanaafuu gartee mee akkam haa taanu jee ergamaan, diyaa gartee waan qabdan fidaa je'eeni. Eega gartee fidan booda waan isaan gartee fidan tana, ka gartee ka waa qabu qanqalloo, ka waa xiqqo qabu, ka gartee hedduu qabu walit dachaase, namu gartee hammarradhaa je'eeni. Namni hundi guuttatee gartee irraa lafatti hafte ja'a. Waan ajaa'ibaati wallaahi. Kanalleen gartee kunis mucjizaa isaadhaat. Ammas mucjizaa isaarraa Rabbiin isa tiisuudha صلى الله عليه وسلم nabiyyii keenya. وكف, gartee isarraa qabuudha, الأعداء, diina isarraa qabuudha, diina gartee isa waa yaade hunda isarraa qabuudha. فعن أبي هريرة, أبا هريرة را أديفم رب الرها جالته مال جئ، قال أبو جهل, أبان جهل قرتيني جئ قرتي أبان هريرة نوف أديس، "هل يغفر محمد وجهه بين أظهركم؟" Fuula keeysan duratti Muhammad sa as dhufee borrata yookaan lafanni rigaayii sujuudaaf, yeroo sujuudaa tana fuula lafa riguu, yeroo inni sujuudu tana ni borrataa jee bara qishnaa itti godhuudha kana gartee jee abbaan Jahal. فقيل, gartee "نعم" ja'ame. قال "واللات والعزى", laatiif Cuzza kakadhe, "لئن رأيته يفعل ذلك", isa akka kana dalagu yoon arke, "لأطأن على رقبته", morma sarraan ejjedha, "ولأعفرن وجهه في التراب", biyyattiin isa laaqaa jee dhaadate. Igartee yeroo inni gartee dhaadate gateetirraan ejjedha jee dhaadate kana, igartee kana biyyiin hin dhiifne, dhufee gartee salaata saadhaa itti oof. Yeroo gartee itti oofe, igartee inni dhufe duuba. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergaa Rabbi dhufe abbaan Jahal. وهو يصلي إذا صلاة زعم ليطأ على رقبته, ni ka'eerraan ejjedha jeeti igartee itti ka'eeje. قال, ni jee raawiin hadiisa kana abbaan Hureyraa, "فما فجئهم منه إلا وهو ينكص على عقبيه". Wayattaqii biyadayhi. Wanni takka ummata hin rifachiifne abbaa jaal ka if duuba fiigu ka harkaan waa firraa eegu malee wanni takka hin rifachiifne. Faqiila maalak maalii ja'ameen abbaa jahliin. Qaal inna baynii wa baynahu lakhandaqan min annaari wa hawlan wa ajniha. Jidduu kiyyaa fi jidduu nabi Muhammadit, jidduu nabiyyi beekaami jidduu Muhammadit hallayyaadhaa hallayyaa ibiddarraa taatee jira, waan akka goflaa wayiitii jira, akkasuma cinqii wayiitii jira, ittumaan bahuu dadhabee jee dubbate. Faqaala rasuulu sallallahu alaihi wasallam, ergamaan isini je'e: law danaa minnii lakhaxafatuhu almalaa'ikatu cudwan cudwaa. Osoo na dhihaate malaa'ikaan isa ciccirti, isa bubbutti humna gartee takka takkatti jee nabiinis alayhi salaatu wassalaam. Kun hundi mucjizaa isaadhaat. Ammallee gartee mucjizaa isaarraa wa adabul hayawaani ma'a, hayawaanni isaa wajjiin adaba gartee godhuudha. Wa idcaani al-ashjaar, isaaf aqarraruudha nabiyyummaa isaadhaa mukkeen. Wa tasliimi al-ahjaari, isarra salaammachuudha dhagaanis alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyi keenyaa barkun maal jee gartee rasuulli dubbate? Dhagaa tokko ilaa ammaa niin beeka ka gaafaan osoon an nabiyyiin ta'in narra salaammatu ammallee niin beekaa jee hime hadiisa sahiha keessatti. Akkasuma mukninis dhufee gaafa araabiin gaafate mukni ragaa bahee deebi'e. Hayawaanni gartee zamana gartee kaa nabiyyi keenyaa dhufee gartee kaa isaaf gartee sujuudee jira, gartee kaa gaalli ittillee himatee jira igartee rakkoo isaadha. Hayawaanaa wajjin akkana ture nabiin keenya.